Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaazana. Nagaa akkam fayyaa? Gaarii na dhageessa amma? Amma siin dhagaye reefu barsi jalaa kaasee assalaamu alaikum assalaamu alaikum jedhee fataan si cufe. Ayyee. Bari gaafii takka naaf hiriyaan kiyya tokko wal moromneetumaan gaafii tana yoo inni ani ishee ana war gaafachuu waadde jeetti dhaadattee tun milkoonee beekta kalee ganamaas mokkoreetiin dadhabe. Ayyee. Waa'uma ambiyootaa tanarratti wal falamne isii jecha lamaan tokko gabaabseetuma si gaafachuu barbaadeeti. Ayyee. Waan tokkoffaa kitaabota nabiyyoota irratti bu'an irratti wal falamne kitaabota kana keessaa kitaaba afran kana tartiibaan osoo naa himte isa lammaffaa kiyya kana isaa kana jechuuf osoo hin taane inni ni dhagaa waan ta'eef inni lammaffaa ammaatii fi ilmaan banii Israa'el. Banii Israa'el Israa'el jechuun maqaa Nabi Yaaqub jeetti inni itti falme jechuudha. Maqaa Nabi Yaaqub maqummaan isaatu Israa'elii ilmaan banii Israa'elii sortuma isaatiin jeen Ayyee. tokkoffaa kanaas inni immoo maquma gosaati malee maqaa isaati miti gosallee ta'u hortuma isaatiin gosa ta'e malee ilmaanuma banii Israa'eliin jeen kanaa isaan sheekan irraa hin dhaga'e barnootaan achi ga'e osoo hin taane ammaatis Araboota waa'ee Arabootaati. Arabni guututti ilmaan Nabi Ibraahimii je. Araba jechuun Nabi Ibraahim mataa isatti uummata waan ta'eef Arabni guutuun ilmaan Nabi Ibraahimii je. Arabni Nabi Ibraahim alayhi salaam inni gartee yookaan uummata illee ta'e uummata illee uummata danda'e yoo ta'e uummata isallee yoo ta'e garuu ilmaan ilmaan isaa kan Arabarraa dhalatan kan isarraa dhalatan Qureeshii qofaan jedhan Nabi Ismaa'il fakkeenyaa fi amata 14tti akka inni afaan Arabaa baratee fi achirra asoo kan Araba lakkaawwate malee san dura wanni miti waan ta'eef an Arabni guutuun hortee Nabi Ibraahimii miti jeen akkasitti waan sana akkasitti ittiin falmee ilmaan isaatii jettan moo isin akkam jettan gaafii sadeen tana osoo naa deebisanii. Waan ajaa'ibaati. Ayyee akkasumatti hin cufini akkasumatti dhaggeeffadhu yoo ati cufte kabiraa dawwala. Wanni jiru dura kitaabni gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ambiyaa tana cufa kitaaba waliin buuse. Waanzalnaa ma'ahumul kitaaba wal miizaanaa jira. Kitaaba waliin buusee ambiyaa cufa. Ambiyaa dila kana keessa ammoo warra kitaaba isaanii nu himee jira. Amma Suufi Ibraahim faa kan Nabiyullaa Ibraahim irratti gartee bu'ee Suufi Ibraahim wa Muusaan kitaaba. Kitaaba gartee Nabiyullaa Ibraahim dubbate Suufi jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala Suufi Ibraahim. Zabuuri Nabiyullaa Daawud irra akka bu'ee Zabuur dubbatee jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti Zabuur Nabiyullaa Daawud irratti buusee jee kattiyaanu gartee Tawraati. Tawraat Nabiyullaa Muusaa irratti buusee alayhi ala nabiyina salaatu wasalaam. Akkasumatti Injiil Nabiyullaa Iisaa alayhi ala nabiyina salaatu wasalaam. Afraffaan kitaabni gartee ma jiru afran gartee tartiibaan Furqaan hamma nu harka jiru ka Rasuula irratti salawaatu Rabbi salaamu alayhi bu'e. Si galee amma? Si galeemi? Sirriidha. Haya. Galee gama kitaabotaanis akkanumaan jeeni bar. Haya, taani taa dabarru. Ta gartee banii Israa'el maqaa gartee Israa'eliin kun maqaa Yaaqub immoo moo maquma gosa gartee Israa'el immoo akkamiti jettu. Dura Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti dubbateeti kullu xaami kaana hillan li banii Israa'iila je illaa maa harrama Israa'iilu. Warri gartee Yahudaan tun irra guddaa aanan gaalaatii fi foon gaalaa nyaatan. Amma amaarri biyya teenya amma aanan gaalaa karaa Boolee Mikaa'elii fi kana kanatti Finfinneetti aanan gaalaa dhuguu eegalan malee dur hin dhugan aanan gaalaa. Obboleeyyan keenya kan karrayyuudhaa fidanii aanan gaalaa kana gartee Finfinneetti gurguran. Odoo jaanii zamana meeqa booda gartee tokko tokko dhuguu eegale. Kullu xaami hillun li banii Israa'iila jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nyaanni cufti halaali illaa maa harrama Israa'iilu alaa nafsi. Israa'iiliin kun eenyu jennaani Yaaquub Nabiyullaa Yaaquub alayhi alaa nabiyina salaatu wasalaam. Nabiyullaa Yaaquub maqaa Israa'iilillee jaanii yaamanii jiranii yaamamee jira. Yaaquubillee Israa'iilillee ni jaama. Sigalee kullu xaami kaana hillan li banii Israa'iil. Nyaanni cuftii banii Israa'eliif halaali, ta gartee Israa'el ifirratti haraam godhe malee. Eenyuree Israa'eliin kun? Yaaquubi. Yaaquubi. Duba maqaan kun kamtu dura dhufee? Ani irraa waan hadiisaan arke hin qabu. Maqaa kana dura gartee gosaa dhufee, egasii Yaaqub dura baafate moo, moo Yaaqubii dura gartee Israa'el ta'ee gartee akkasi dhufe moo, kanaani bikka tana anaafillee hin galle, irraan agarre hadiisaan. Si galu jira waan isin hiiki jiru. Immoo Yaaqub Israa'el ni jaaniin. Naa galutti jira. Dhiifama, maaliif ani fakkeenyaaf ani wanni ani fudhadhe, ani bani Israa'el jechuun tunuu ilmaanuma isaatiin jira. Fakkeenyaaf ilmaan isaa. Bani Israa'el immoo ilmaan isaati. Namoonni hedduun gaafa namni inni gaafa Yusuf Masrii qabatti deemaniituma ilmaanumachi dhaqe san qofaan si abaran, ilmaanumachi dhaqe san qofaan si ilma bani Israa'el sana guutuu kana ilmaanuma isaanuma san qofaan si habiraa waan jiru. Isaanuma, isaanuma. Ogguusan Israa'el dura gartee isaa baafatee, ilmaanuma maquma gartee ilmaan hortee fudhatee jechuudha. Hortee fudhate dura isaa baafee jechuudha, akkuma ati jette. Haasa akkas ilaala akkinani jechuu barbaade. Maal jennaan, ani ilmaanumachi dhaqe san isaanuma santu facee ilaa ammaa ummata ta'ee jiraan jechuu kiyya. Sah, akkasuma sun akkasi tana keessaa baanee mire. Tana keessaa baane, ayyee. Tana yoo keessaa baane, taan Nabiyullah Ibrahim alayhi alaamiina salaatu wassalaam Yaaquubii fi Isaaqii fi Ismaa'il dhale. Isaaq kun Yaaquub dhale. Amma Nabiyullah Ibrahim ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان مسلما وما كان من المشركين. كسي مقزمت حنيفا سيقله حنيف مسلمة. نبي الله إبراهيم gosti isaa Yahudaallee miti, kara Nasaaraallee onni miti, walaa mushrikaallee miti. Nabiyullah Ibrahim hortee isaa inni dura Ismaa'ilii fi Isaaq dhale. Isaaq Yaaqub dhale. Yaaqub illeen horteen achirraa banii Israa'el dhufte. Yaaqub irraa. Akkasuma miti. Nabiyullah Ibrahim duuba gartee Haajaraa fuudheeti, Ismaa'ilii fi Haajaraa fuudhee Makkaa achi qubsiise. Isa dura eenyu jira? Qabiilaa Jurhum jaamtuu jira, ta Arabaa. Akkuma ati jettee deemuu deemna amma. Qabiilaa gartee Jurhum jaamtuu jira, ta Arabaa ta qubattu. Haajaraan gartee achitti Jibriil gartee gizee bishaan Zamzam kooluu isaatiin dhawee gartee baasuuf, Zamzam jettee walitti gartee kan wali gootee, Haajaraa ummul mu'miniin haati teenya jechuudha. Achi Ismaa'il achi guddiftee, Ismaa'il afaan Arabaa baratee, Arabul musta'arab tahee, hortee isaarraa ana ibnu Zabiih je, ani gartee ilma Ismaa'ilii je Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Sigalee achirraa jechuu amma gartee amma Amma bikini. Fakkeenyaaf sirraa gabaasuudhaaf, garuu Araba keessaa hortee Ismaa'eel qabiilaa Qurayshii malee sabni kun gosuma if dandeessiree, akkuma nuti fakkeenyaaf ilmaan haamtaanetti isaanitti ilmaan abbaa isaanii kan dhuunfaadhaa ta'anii galan malee Arabni guutuun hortee ilmaan Nabi Ibraahimii miti jechuu kiyya akkasi. Arabni guutuun akkasii miti. Maaliif jennaani, Ismaa'il duratti Arabaa jira kaa. Araba gartee qabiilaa Jurhum jettuu jiraa eeyyuu jirraa bara. Hadiisni kazzaa. Akka sila bakka hanga san qofa addaan Akkas. baafachuu fedheeti beekee dhageeffadheetiin jira. Baarakallaa fi Galatoom. hedduu takka ulfaadhaa. Ayyee. Gaafiin dhumattee jirti gama kiyyaanii. Gaafiin uummanni si gaafachaa jiru baay'een isaa gaafiitti isinirraa barachaa jirra. Baarakallaa fikum, rabbi si adeeressus taatana umrii nuuf dheeradha. Inshallah itti nuuf fufaa isiniin jenna, waa guutuu isinirraa baraa jirra. Aamin, ayyee, inshallah, jazakallah.